Sirna gurubbii yookiin maramaa jedhamee godina horro gudugduu keessatti kan beekamu. Egaa sirna isaas hin biraan gahuudhaaf jechaa jirra Liidiyaa jalqabarratti kaasnee turre. Keessumaa godina kana keessatti qofa akka beekamu sirni gorobbii kun jechaadha. Kanammoo keessumaa egaa dubartiin ijoollee ishee iddoo biraatti warreen heerumanii jiran warreen sababa fageenya iddoo garaagaraa warreen jiran egaa sirna kana eeggatanii sirna gorobbii kanarratti waggaadhaan wal arganii wal eebbisanii itti wal dhiyaafatanidha. Egaa aadde goobaniinis amma ijoolleen isaanii iddoo garaagaraa warreen turan sirna kanarratti hirmaachuudhaaf kunoo mana isaaniitti argamanii jiru isaaniis dhufaniiru nutis sirnicha qoodachuudhaaf jechaa jirra. Egaa gara mana harmee isaanii gaafa dhufan ammoo harka duwwaan dhufnee harka ulfaasanii dhufanii dhangaalee garaagaraa qabatanii jiru. Wanti nyaatamus wanta dhugamus immoo akkuma aadaa aadicha. Araqeen jira, giixxoon jira kanatti qabatanii dhufan. Asiis ammoo nutis duratti waan qopheeffataa turre qabna mana keessaa akkasuma ammoo kan biraallee ni jira jechuudha. Wanti dhugamuu fi wanti nyaatamu kanuma aadaa kana waliin wal qabate jechuudha. Adeemsa qabaa akkamitti eebbifamaa? Eenyutu eebbifamaa? Ayyaanichi immoo maalidha kan jedhu bal'inaan immoo isaanitti isaan dabarsina. Gaadde goobaniin kallattuma waa'ee masirna kana guutuu isaa nu biraan ga'uu isaa waliin itti fufna. Bakka jirtanitti nu hordofaa dhufana bu'aamas. Gorobbeen isaaniif naqa waggaa waggaatti furmatti amma ijoollee isaanii qabatanii. Abbaa manaa isaanii qabatanii, gilgilii isaanii qabatanii, giixxoo isaanii yaa'anii naa dhufanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Animmoo mijuu koo naqadhee, ateetee koo qopheeffadheen, caffee koo gozoggozadheen, ijoollee koo eeggadheen simadhe. Yaa'anii naa dhufanii kaa galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amma gorobbee kana isaaniif naqa jedheeni guyyaa kanatti isaanii waameera. Dhaabbanni kuni dhaabbata gorobbeeti. Dhaabbanni kuni dhaabbata gorobbeeti. Dhaabbanni kuni dhaabbata gorobbeeti. Dhaabbanni kuni dhaabbata jibichaati. Dhaabbanni kuni dhaabbata kormaati. Dhaabbanni kuni dhaabbata raadaati. Dhaabbanni kuni dhaabbata hoolaati. Dhaabbanni kuni dhaabbata ijoolleeti. Waggaa waggaan sinaa ga'u. Ji'a ji'aan sinaa ga'u. Guddadha. Lata. Walitti sinaa jaallata. Coba. Jiraadha. Jiraadha. Galaan Abbayyaa taa. Urjii garaa Waaqaa taa. Biiftuu ganamaa taa. Ifa. Siniyaa tolu. Jaalala guddaa. Siniyaa laata. Fayyaa tundubaa qaba. Fayyaan mana keessa naa bulu ijoollee. Nagaan bahaa. Nagaan galaa. Waggaa waggaatti akka naqattani sinaa godhu. Naan isaa jiraachisu. Siniin isaa guddisu. Jiraadha. Fayyaa taa. Fayyaa naa hangafu. Dammaa faannan taa. Waaqaaf lafa taa. Akka coqorsaa biqilaa. Akka qilxuu dagaagaa. Akka harbuu horaa. Jiraadha. Jiraadha ijoollee. Mijuu nagaa ta'u dhala koo mijuu nagaa ta'u mijuu nagaa siifaa ta'u mijuu nagaa siifaa ta'u. Mijuu nagaa siif haa ta'u. Mijuu nagaa siif haa ta'u. Mijuu nagaa siif haa ta'u. Kot guddadhu. Kot abbay. Akka naa baatte Waaqayyo siif haa baatu. Akka naa laatte Waaqayyo siif haa laatu. Akka na yaadatte Waaqayyo si haa yaadatu. Siif haa laatu. Guutuutti bulaa. Isho ishee kan yeroon ciisu iyyuu malakkee lama. Daawwattoota keenya ayyaanni gorobbee bifa ho'aa ta'een maatii gidduutti adeemsifamaa turee jira.
egaan illee taa'ee aadaan ture tummaati teenanii eebbifamasa jedhu baay'ee namatti tola aadaa bareedaati. Maqaan koo kuulii dasaleen jennuun jedhama. Itti gaafatamtu aadaa turizimii godina irra guddoo walakkaati. Hayyee Ayyaana Gorobbee asitti kan adeemsifamaa jiru bifa bareedaa ta'een Ayyaana Gorobbee kana akkamittiin ilaaltu aadaa bareedaa kana akkamitti tiksaa jirtu? Ayyaanni Gorobbee kuni godinaalee hedduu keessan jiru kan keenya qofaa jechuudha kan irra guddoo walakkaati. Egaa akkuma kaasne Ayyaana Gorobbee jechuun ayyaana maatiiti. Ayyaana dubartootaa ta'ee kan dhiironni keessatti qooda fudhatan. Dhiirota yeroo jennu soddaan jira, dhalli jira. Kanaaf iddoo tokkotti walitti dhufamee mata dureensa yookiin immoo ayyaana dubartootaa jedhamee Gorobbeen haa kabajamu malee akkuma mana kana keessatti argaa jirtu soddaan jira, ilmi jira jechuudha. Waajjira aadaa turizimii ayyaanni uummataa hedduutu jira. Ayyaanota uummataa hedduutu jira. Bara kana keessa ayyaana uummataa kan kabajamu malu tokko kan hin kabajiin hafne hin qabnu jechuudha. Hunda isaa kabajneerra. Ayyaana Irreechaa kabajneera. Daamara OBN damee godina Horroo Guduroo wajjin ta'u ayyaanota uummataa hunda kabajneera jechuudha. Har'a garuu ayyaana carra qabeessa kan ta'e ayyaana addaa kana ayyaana Gorobbee dubartootaa kabajaa jirra. Yeroo kana jennu as qofaatti yookiin immoo magaalaa Shaambuutti kabajamuunsaa hiika tokko qaba jechuudha. Asitti waa'ee Ayyaana Gorobbee irratti yaadanuuf laatte Ayyaanni Gorobbee immoo maal akka ta'ee fi gara fuulduraatti maal akka ta'uu qabu immoo waan nu kaasteef guddaa galatoomisiin jedha. Isinillee bu'aa bahee hedduu keessa dabarsitanii ayyaana kana dhuftanii keessummaa keenya taatanii waan nu wajjin hirmaattaniif guddaa galatooma. Daawwachaa jirtan ayyaana faasikaa bara 2016 egaa irra deebuudhaan baga geessan isiniin jechaa nutis ayyaana faasikaa sababeeffachuudhaan bulchiinsa godina Horroo Guduroo Wallaggaa fi OBN waliin ta'uudhaan egaa qophii bashannana addaa kana fakkaatu simbiraan gahaa jirra. Egaa godina Horroo Guduroo keessa immoo aadaa hedduutu jira. Egaa hawaasni kun aadaa isaa qabatee har'aan gahee dhalootatti dabarsuudhaaf egaa kallattii garaagaraadhaan illee hojjetamaa akka jiru nutis godina Horroo Guduroo kana dhufnee keessumaa godina kana keessatti baay'ee kan beekamu Gorobbeen akkamiin egaa raawwatamaa waan jedhu waan bal'aa kaasaa turre jira Liidiyaa. Akkuma Ayyaanni Gorobbee kun ayyaaneffamee booda ji'i sun guutummaatti yeroo itti milkiidhaan namoonni gara gaa'ilaatti galanii jaalalaan waliin jiraatanidha. Akkuma kana gaafa eebbisanis ammoo eebba isaaniirraas argineerra waan ta'eef kan mana hin qabannellee yoo jiraatan mana qabatanii milkiidhaan gara maatiitti dabalamuudhaan jechuudha. Kana fakkaata ture daawwattoota keenya Ayyaana Gorobbee haga dandeenye isinitti agarsiisuudhaaf yaallee jira. Ayyaana baay'ee bareedaa dhalootaa dhalootatti tikfamee darbuu qabudha. Nuti sammoo kanuma dhaamna. Gara waltajjiitti isin deebisuudhaaf jechaa jirra. Egaa qophii bashannana addaa Ayyaana Faasikaa gara waltajjiitti deebisnee achirraas qophiileewwan garaagaraatu jira. Gara sanatti walumaan imalla bakka jirtanitti nu waliin tura. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.